Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota OBN haala waqtaa biyyaa irratti keessummaa qabadheen jira. Keessummaan keenya kabajamoo pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaatii akka nu hordoftan gamanuma isin affeera. Kabajamoo pireezidaantii yeroo keessan aarsaa gootanii eeyyamamoo ta'uu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddisnee isin galateeffanna. Hayyee eegamee haala waqtaa biyyaa guutuu kan deebinu ta'ee amalummaan wayyaanee kaleessaa fi har'aa adda addummaan isaa maal irratti bu'uureffata kaleessa maaliin isaan beekna har'a maaliin itti fufan kan jedhu irraa jalqaba. Baay'ee gaariidha. Waa'ee wayyaanee ilaaluu keenyaan dura waa'ee qabsoo uummata keenyaa waa'ee uummata Oromoo qabsoo uummata Itoophiyaa sirriitti qixaan ilaaluu fi xiinxaluun barbaachisaadha. Uummanni Oromoo uummata falaasama mataasaa qabu, seenaa mataasaa qabu, duudhaa mataasaa qabu. Seenaaf duudhaa isaa sana giddu galeessa godhatee uummata jiraachaa turedha. Yeroo yaada mo'ataa fi sirna ijaarate sana sirna gadaatiin utubamee deemetti fedhiisaa fi mirgasaa mirkaneessaa kan deeme. Yeroo immoo rakkoon keessa galu yaadni dhibu sirni laafu injifatamaa fi rakkachaa uummata deemaa turedha. Jaarraa tokko ol darbe kana keessatti uummanni Oromoo qormaata hedduu keessa darbee jira. Yaadni isaa waan jalaa dadhabeef, sirna isaa waan jalaa kufeef, hooggansa waan dhabeef uummanni keenya dararaa hedduu isarra gahee jira. Aarsaa hedduus uummanni keenya kaffaleeti kan jiru. Aarsaa hedduu kaffale kanaan qormaata hedduu keessa darbee akka uummataatti akka fedhii isaa milkeeffanne isa taasisaa ture jira jechaadha. Maaliif uummanni keenya jaarraa tokko oliif injifatamee jiraatee hojjen maaliif diinni Oromiyaa giddu galeessa godhataa jennee yoo kan gaafannoo ta'e haala amma jirruuf haala boruu keenyatiif baay'ee murteessaadha. Diinni biyya kana keessa jiru humnoonni siyaasaa adda addaa giddu galeessi xiyyeeffannoo isaanii Oromiyaadha. Sababni isaa Oromiyaa keessa alboodatu jira. Oromiyaa keessa qabeenyatu jira. Oromiyaa keessa uummata bal'aatu jira. Oromiyaa keessa lafa misoomuu danda'u hedduutu jira. Oromiyaa keessa bishaan guddaatu jira. Oromiyaan waa hunda qabdi. Kanaaf giddugalli siyaasa biyya kanaa kan xiyyeeffatu Oromiyaa irratti. Xiyyeeffannoon kun waan jiruuf diinonni fi humni siyaasaa kamiyyuu biyya kana keessatti ka'u giddugaleessa godhatee kan taphatu xiyyeeffatee kan hojjetu Oromoo fi Oromiyaa irratti. Diinni irratti xiyyeeffatee sadarkaa yaadee karoorsee wixineessee tarsiimoo baaseetti deemu sanaan uummanni keenya immoo hooggansa qabaatee hooggansa bilisummaa sammuu hooggansa tokkummaadhaan dhaabbatee fedhii uummata isaa milkeessu dhabuu isaa irra kan ka'e yaadaa fi tarsiimoo mataasaa yaadni fi tarsiimoon isaa immoo diina isaa kan hubate haala biyya kanaa kan hubate addunyaa kan hubate ta'uu dhabuu isaa irra kan ka'e uummanni keenya ijaaramuu dadhabee ijaaramuu dhabuu isaa irra kan ka'e dammaquu dadhabee dammaquu dhabuu isaa irra kan ka'e hidhatee qabsaa'uu dadhabee kanaan jaarraa tokko folakkaa bittinnaa'ee tuffatamee rakkoo hedduun dararaa hedduun irra gahee jiraate. Waggootuma 27 darban olaalle uummanni Oromoo qabsaa'eera. Paartilee siyaasaa Oromoo qabsaa'aniiru. Hayyoonni Oromoo qabsaa'aniiru. Garuu injifannoo fiduu hin dandeenye. Sababni isaan injifannoo itti fiduu dadhabaniif diinni Oromoo hiree biyya kanaa humni fudhachuudhaaf deemu hooggansa keenya caala, ijaarama keenya caala, ijaaramee qophaa'ee tarsiimoo qopheessee yaada qopheessee waan deemaa tureef. Hayyoonni siyaasa keenyaa yaada diinaa sanaan oofamaa bahan. Isa keessa gangalachaa bahan. Kanaaf injifachuu hin dandeenye uummanni keenya. Wayyaaneen waggaa 27 darbe samiidhaa gadi Oromoo irratti waan isheen raawwanne hin jiru. Sababni isaa qabeenyas jira waan ta'eef. Qabeenya kana saamuudhaaf namni dammaquu hin qabu. Qabeenya kana saamuudhaaf namni bittinnaa'uu qaba. Qabeenya kana saamuudhaaf namni hooggansa dhabuu qaba. Qabeenya kana saamuudhaaf nama burjaajessuu qabu. Isa kana giddu galeessa godhatanii akka humnaatti karoorsanii itti yaadaniitti hojjechaa turan. Hojii kanaanis miidhaan ammana hin jedhamne uummata keenya irra gahee jira. Akka waliigalaatti waggaa jaarraa tokko folakkaadhaa ol adeemsa ture keessatti yeroo laallu Oromoon waan sadii dhabe. Tokkoffaa hooggansa dhabe. Hooggansa yeroo dhabdu tarsiimoon qabdu. Imaammata hin qabdu. Diina kee qixaan hin beektu. Fira kee qixaan hin beektu. Akkaataa itti injifatan hin qabaattu.
tokko kana dhabe uummanni keenya. Lammaffaa uummanni keenya kan dhabe dammaquuf ijaaramuu dhabe. Hoggansa dhabuu isaarraa dabalataan kan isa miidhe uummanni keenya hin dammaqne, uummanni keenya hin ijaarame. Dammaquuf ijaaramuu dhabuun isaa immoo giddugalli isaa yaada. Namni yaadaan dammaqa, yaadarratti ijaarama, yaadarratti gurmaa'a. Yaada mo'ataa hin qabu taanaan namni tokko gurmaa'ee fedhii isaa milkeessuu hin danda'u. Lammataan kana dhabe uummanni keenya. Sadaffaa uummanni keenya kan dhabe tokkummaa isaa dhabsiisan. Itti yaadanii hojjetanii amantaadhaan gosaan akka qoqqoodamu, akka walirraa fagaatu, akka uummanni keenya akka tokkotti yaanne gochuudhaaf hojjetaniin. Kun walitti da'ameeti uummanni keenya jaarraa tokko walakkaadhaaf akka injifatamu kan godhe. Diinonni yookaan humnoonni siyaasaa hiree biyya kanaa barbaadan immoo haga Oromoon injifannetti, haga Oromoo gadi hin qabnetti fedhii isaanii milkeessuu hin danda'an. Oromoo gadi qabuu keessa jira waa hundi. Kanaaf isarratti xiyyeeffatanii hojjetanii asiin nu gahan. Waggoottan 15-16 darbe dhaloonni haaraan kun dammaqee, baratee, ijaaramee, diina raasee, diina injifate. Yeroo jalqabaatiif uummanni Oromoo jaarraa tokko walakkaadhaan booda hiree argate. Hiree jechuun maal jechuudha? Sirna argate Oromoon. Mootummaa qabaate Oromoon. Yaadaan bilisaan yaaduu jalqabe Oromoon. Oromoon hoggansa qabaate yeroo jalqabaatiif. Yeroo jalqabaatiif Oromoon diinaaf fira isaa adda baasee, fira isaa baay'ifachaa, diina isaa xiqqeessaa deemuu keessa gale. Oromoo yeroo jalqabaatiif hireewwan qabu hunda qixeessee itti fayyadamuu jalqabe. Kana waan ta'eefidha waggaa 3 darbe kana keessatti injifannoowwan hedduu abdii namatti turan, rakkoo uummanni keenya qaburraan naa laallu xiqqaa garuu immoo abdii guddaa namatti turan kan uume. Diinni kun akka hin uumamneef hojjechaa ba'e jechaadha. Giddugaleessi isaa kana. Kanaaf amma akka taanee wantoota 3 sila kaasee arganne. Uummanni Oromoo Waaqayyo isa gargaaree dhugaa waan qabuuf Rabbiin isa gargaaree Rabbiin isa utubeetu waan 3 argate uummanni keenya. Tokkoffaa hoggansa argate uummanni keenya. Uummanni keenya yeroo jalqabaatiif hoggansa waalta'aa argatee, hoggansa qabaatee, hoggansa tarsiimoo imaammata ifa ta'e qopheessee, diina isaa baree, fira isaa baree, uummata keenya gurmeessee qabsoofsisuu qabaate. Lammataa uummanni keenya hin dammaqe, hin gurmaa'e. Yaada mo'ataa waan argateef. Yaada mo'ataa san jalatti gurmaa'ee dammaqeetu injifannoodhaaf ka'e. Sadaffaa uummanni keenya kana argate. Lammaffaa kana deebisee argate. Kana argate uummanni keenya. Kun argachuusaa uummanni keenya daangaa hanga daangaatti fuula tokko wal dubbisee fedhii wasaa milkeessuudhaaf uummata socho'u akka ta'u taasisee jechuudha. Kun jijjiirama guddaa bu'uuraan uummanni keenya dhabee ture sana akka argatu isa taasise. Keessattuu dubbiin hooggansaa waa hunda caala. Hoggansa hin qabdu taanaan homaa mitati. Lakkoofsas qabaattu, qabeenyas qabaattu, homaa ta'uu hin dandeessu. Hoggansi bu'uura waa hundaati. Hoggansa irratti immoo yaada sirrii qabaatte, yaada sirrii san jalatti imaammata tarsiimoo ifa ta'e, diinaaf fira kee kan adda baase, diina kee kan xiqqeessaa deemu, fira kee kan baay'isaa deemu, sanaan masakamteen deemtu taanaan injifannoo bira ga'uu hin dandeessu. Kana deebisee argate uummanni keenya. Sadaffaa uummanni keenya amma sirna ijaarrachuu jalqabe. Sirna mataasaa, sirna yaada sanirraa burqe. Sadarkaadhaan, sadarkaa gandaa, sadarkaa aanaa, naannootti, federaalatti sirna of keessatti argu, sirna fedhiisaa faayidaa isaatti mirkaneeffatu ijaarrachuu jalqabe jechaadha. Giddugalli qabsoos jaarraa tokko walakkaa kanuma ture, ammas giddugalli isaa kanuma. Uummanni keenya maaliif kanaan dura injifatamnee, amma immoo akkam taaneet waggoota 3 darbe kana injifannee hiree kanarra geenyee kan jedhu kana sirriitti qalbiidhaan hundi keenya ilaaluun hin barbaachise jechaadha. Wayyaaneen egaa akkuma isinuu kaastan biyyi kun keessattuu Oromoon hoggansa tarsiimoo akka hin qabaan dabalataan sirnallee akka hin hordofnee fi akka duudhaa isaatiin hin bulle gochuu keessatti gahee guddaa qabaachuun ni beekama. Iddoo adda addaatii fi yeroo adda addaattis ka'eeti jira. Maalumaaf Oromoo irratti xiyyeeffata?
Itoophiyaa injifachuuf Oromoo injifachuu qabda. Itoophiyaa gadi qabuuf Oromoo gadi qabu qabda. Itoophiyaa bittinneessuudhaaf Oromoo bittinneessuu qabda. Itoophiyaa saamuudhaaf Oromoo jilbeeffachiisuu qabda. Biyya kana keessatti aangoo qabaatte aangoo keetii waan barbaadde gochuudhaaf Oromoo hiree isaan dhabsiistu taanaan waan barbaadde humni tokkoyyuu gochuu hin danda'u. Kanaaf giddugalli isaa Oromoodha. Amala wayyaanee ilaaluu qabna. Giddugalli isaa kana ta'ee yoo jiru. Wayyaanee qofa miti sirnoonni biroos giddugalli isaanii Oromiyaadha. Oromiyaan man to'annetti, Oromiyaan man bulchinetti, Oromiyaan man cabsinetti fedhii kee biyya kana keessatti milkeessuu hin dandeessu. Fedhii dimokiraatawaa hin taane, fedhii walqixxummaa hin qabaanne, fedhii bilisummaa hin qabaanne, fedhii misooma hin qabaanne biyya kana keessatti lafa qabsiisuu kan dandeessu Oromoo yoo cabsite qofadha. Kanaaf diinonni biyya kanaa, diinonni Oromoo diinota Itoophiyaati. Diinotni biyya kanaa, diinonni Oromoo cabsuu giddugaleessa godhatanii hojjetan. Amma wayyaaneen waan afur yoo fudhatte qofa wayyaanee faana jiraatta. Tokkoffaa olaantummaa wayyaanee fudhachuu qabda. Olaantummaa isaanii fudhachuu qabda. Lammata gadaantummaa fi isaanii gadi ta'uu kee isaaniif ergamtuu ta'uu kee fudhachuu sirra jiraata. Sadaffaa qabeenya ati qabduuf waan ati qabdu hunduu kan isaanii ta'uusaa amantee fudhachuu sirra jiraata. Aangoos haa ta'u, hirees haa ta'u, baay'inas haa ta'u, albuudaa haa ta'u, qabeenyaa haa ta'u kan isaanii ta'uusaa waan ati qabdu hunduu kan isaanii ta'uusaa amantee fudhachuu qabda. Sadaffaa gaaffii waan jedhamu, yaaduu waan jedhamu jiraachuu hin qabu. Kana arfanoo qabaatte qofadha wayyaanee faana kan jiraattu. Olaantummaa isaanii yoo fudhatte, gadaantummaa kee ani namaa miti namaa gadii jettee yoo fudhatte, waan sirraa qaban hunda yoo akka barbaadan akka godhan yoo goote eeyyamteef gaafachuu yaaduu waan jedhamu yoo dhaabde qofaaf wayyaanee faana kan jiraattu. Maaliif wayyaaneen 5 ta'eetu 500 irra taa'uu barbaada. 5 taatee 500 irra taa'uudhaaf foormulaan adda ta'e hin jiru. Waan arfan kana waan guutu qofatu biyya kana keessa yoo jiraate qofadha. Kana guuteetu waggaa 27 kan jiraate wayyaaneen. Gaafa lakkinu immaa nama walqixxummaatu nu barbaachisa jedhee Oromoon gaafa gaafachuu jalqabu. Isinis waanuma isiniif malu argachuu qabdu jedhee gaafa Oromoon gaafachuu jalqabu. Gaafa gaaffii kaasuu jalqabu. Gaafa qabeenya kiyya maaliif saamtu yeroo jedhu wayyaaneen kan buqqoofte, kan dhaabbachuu dadhabde. Wayyaaneen waan arfan kana karaa milkeessuun adda waa'ee kan ijaarte. Kan arfan karaa milkeessuunidha. Kan naannolee kaan gubbaa kaan daka goote kan ijaarte. Hooggansa biyya kanaa kan ishiin qixxeessite kan arfan karaa milkeessuun. Wayyaaneen waan arfan kana hin qabdu taanaan jiraachuu hin dandeessu. Maaliif wayyaaneen silmiidha. Silmiin horii irratti yoo maxxante malee jiraachuu hin dandeessu. Horii yoo nyaatte malee, dhiiga horii yoo xuuxxe malee jiraachuu hin dandeessu. Silmiidha jarri kun ilaalcha silmii waan qabaniifidha kan karaa kanaan deeman. Waggoota 27 darbe waan arfan kana sirriitti lafa qabsiisanii hojjetan. Fakkeenyaaf olaantummaa isaanii nuyi goota, nuti waa hunda injifata. Umtuu nu fuuldura dhaabbatu kan jedhu agarsiisuudhaaf nama ajjeesanii, ari'anii, gubanii, balleessanii, sobanii abbaa sobaa waan ta'aniif sobanii gurmaanii hojjetan. Kana godhaniitu biyya kana keessatti olaantummaa isaanii agarsiisuudhaaf humna waan qaban hunda raawwatan. Hidhan, ajjeesan. Gadaantummaa fudhachiisuudhaaf immoo ani dhiphaadhaa jettee akka yaaddu godhanii mataa gadi rukutanii hooggansa uummanni keenya akka hin qabne akka yaanne godhanii reebaa jiraachisan. Fudhanneetu uummanni keenya akkoo waggaa 27 darbe kana keessa qabsaa'u malee jiraatan aangoo uummata mana ga'urra jiraatan. Kan sadaffaa qabeenya keenya saamuu gochaa silmummaa isaanii waa hunda irratti raawwatan. Wayyaaneen tulluu gurgurte Oromiyaa keessatti warqee saamte.
albuuda qabnu hunda saamte, midhaan qabnu hunda saamte, biyya qabnu hunda saamte, Oromiyaa guutuu diigde. Fakkeenya waggoota 3 darbe maaliif piroojeektii fixuu, bajanni keenya dabaluu, bajanni mootummaa naannoo Oromiyaa wayyaanee erga deemte dachaa 2 dabale. Dachaa dabale. Maaliif dachaa ol dabale? Silmichatti irraa deebi, silmiisa xuxu sanatti irraa deebi. Mirga addaa mitan nu dhufe. Silmittiin sa'ittii irraa waan deemteef sa'ittiin aannan kennuu jalqabde. Dhiiga ishii xuxu akkamitti aannan haa kennitu? Kana godhaniis jiraatan. Arfaffaa yoo gaaffii gaafatte, yoo yaadde, yoo fuulduratti deemuudhaaf yaadde rukutaa ajjeesaa jiraatan. Wayyaanee waan arfan kana barbaada jechaadha. Amma erga aangorraa qeerroof qarreen ijaaramee dammaqee Oromoon waan sadan sila darbe kaasisana qabaate gaafa inni qabsaa'u jalqabu. Injifatamtee gaafa deemte. Eenyutu itti dhaqee naannoo Tigraayitti? Itti dhaqneerraa? Achi waa barbaanneerraa? Homaan barbaanne. Bakka hundi keenya iyyuu amma keenya waan qabnuun haa jiraannu jenna. Waan qabnuun maaliif haa jiraannu jettanii jedhameetiin duulli kun hundi kan gaggeeffamaa jiru. Walqixxummaa, bilisummaa, obbolummaa, tokkummaa waan jedhamu wayyaanee fudhatu. Kana gaafa fudhatee hin bada. Kana gaafa fudhatee hin awwaalama. Kana fudhachuu dhabuudhaaf jechadha wayyaaneen ijaaramee kan hojjetu. Kanaaf olaantummaa isaa mirkaneessuudhaaf gadaantummaa keenya isaa gadi ta'uu keenya akka fudhannuuf. Silmii ta'ee qabeenya keenya akka zarafuuf. Qonnaan bulaa keenya buqqisee, qorsee bulaa keenya buqqisee, daldala to'atee, waa hunda zarafee, faayinaansii zarafee akka jiraatuuf. Fi'aati immoo gaafeetuun gaafatiin akka namaatti, akka dhala nama tokkotti, sammuu akka nama hin qabneetti, akka horiitti akka jiraattuufidha kan inni qabsaa jiru. Malee qe'ee isaaniitti eenyutu itti dhaqe? Maal goone nuyi Tigraayitti maal goone? Misooma fiduuf yoo ta'e malee maal godhe? Mootummaan jijjiiramaa kun. Kana fudhachuu hin danda'u TPLF. Kana gaafa fudhate hin bada. Amala TPLFitu kana. Amma gaafa mootummaan waa hunda hin godhu jedhee dinnaan miti kan isaan gooticha raayyaa ittisa biyyaa kan kaabaa kan rukutan. Dinnaan mootummaan dinnaan rukutan. Lola dide mootummaan filannoo godhanii maal godhanii dhiibanii dadhabnaan kana godhan. Mootummaan dhiisee Tigraay opereeshinichaan booda yeroo ba'u maaliif hordofan? To amma onaa maaliif badii kan hunda raawwatu? Kana fedhii isaanii. Maal isaan kan maakaadiraatti godhan? Maal isaan kan kombolchatti godhan? Habruutti maal godhan kaleessa? Ijoollee Oromoo? Naannoo Amaaraatti maal isaan kan raawwachaa jiran? Affaaritti maal raawwatan? Gaalakoomaatti maal raawwatan? Kana jarru. Amma qaamoleen wayyaanee faana hojjechuu barbaadan. Kanaan duras kan hojjetan. Ammas immoo warra hojjechuu barbaadan waan arfan kana namoota guutan qofa. Walqixxummaa amma didanii deemanii. Amma abaawoon shaneen waan arfan kana guutteef. Olaantummaa isaanii fudhate sin jagnaa, sinitu numo'aa, sinitu. Namni bilisa si baasuu hin danda'u. Of bilisa baafta malee. Namni bilisummaa namaaf hin kennu. Namni yoo sii kenne sun bilisummaa miti garbummaadha. Wanti namni namaaf kennu bilisummaa ta'uu hin danda'u. Shaneen bilisummaa wayyaan irraa argachuuf kontiraata galte. Maal gootee olaantummaa isaanii fudhatte. Shaneen gadaantummaa ishii amantee fudhatteeti. Qabeenya Oromoo saamuuf saamsisuu amantee fudhatteeti. Kana koo dhufee godhe amma shaneen maal goote kamiseetti maal goosiste uummata Oromoo. Shaneen achi jirti Walloo Oromoo bira. Jirti socho'aa jirti. Achitti maal gochaa jiran? Kinoo dargaggoota ajjeesan. Amma ragaan adda addaa bahu baay'ee sodaachisaadha lakkoofsisaa. Qeerroof qarree gaafate hunda ajjeesan. Walloon akka jiruun zarafamaa jira. Oromoon zarafamaa jira. Eenyutu kana gochaa jira? Shaneetu wajjin taa'ee gochaa jira. Kana fudhataniiti. Jarri kan dhufaa jiraniif Tigraayifii miti. Amaaraafis miti. Qabeenya Sumaaleefis miti. Oromoofis miti. Kan dhufaa jiran. Jarri dhufaa kan jiran itti dhufaa jiru. Oromootti dhufaa jiru. Amaaratti dhufaa jiru. Affaaritti dhufaa jiru. Sumaaleetti dhufaa jiru. Maal gochuuf? Olaantummaa isaanii mirkaneessuuf. Maal gochuuf? Gadaantummaa keenya lafa qabsiisuuf. Maal gochuuf? Qabeenya keenya zarafuuf jiraachuuf. Kanaaf
waggaa 27 silmii dorrobee ture sana ofirraa kunnee gan jiraadhuuf danda'e jiraadhu jenneen. Lakkii ani yoon sin xuuxe malee jiraachuu hin danda'u jedhee deebi'ee dhufaa jira jechuudha. Kana gaafa fudhatti qofadha. Wayyaanee faana akka humnaatti waliin jiraachuu kan dandeessu. Gaafa addawaawii diignee badhaadhina ijaarru kan inni deebi'eef kanaaf waan biraa miti. Naannolee hundumtuu waa'ee dhimma isaanii irratti haa murteessan gaafa jennu kanaaf ani deebi'e. Silmichi dhiitee ture akka malee. Silmichi qabsoo qeerrootiin sa'arraa dhugu sanarraa fottoqeera. Tu darbatameera. Amma achi akkuma ta'etti biyya arraabee ka'ee sa'ittii irratti deebi'uudhaaf deemaa jira. Sa'ittii irratti yeroo deebi'u immoo sa'ittii biraan akka isa ga'u miila ta'ee fi kan gargaaru immoo Oromoo kana fudhate. Amaara kana fudhate. Affaar kana fudhate barbaadee ergamaa barbaadeetu kana tolchaa jira jechaadha. Kanaaf namni akkamitti kana fudhata. Ani dur barataa ta'ee akkuma barataa kamuu dhagaa darbachaa maal jechaa yeroo guddan mootummaa mormaa yeroo guddan abaa'oo shaneen TPLF faan hojjeta jedhamee yeroo haasa'amu baay'een aaran ture. Maaliif maqaballeessiin kun irratti raawwatame jedhee. Har'a gaafan iddoo kana qabsoo qeerroof qarreetiin taa'ee yeroo wayyaaniin kana hojjettu wajjin kana dagaltu yeroo kan hunda daba kana Oromoo irratti raawwatu yeroo argu baay'ee keessi gocha. Salphina guddaatu natti dhaga'ama. Salphinni kana caalu hin jiru. Akkamitti dhiigni qeerroof qarree 5,000 sun irraafata. Akkamitti nadhii gammadaa irraafan. Akkamitti jaagamaa afaan irraafan. Akkamitti hayyoota Oromoo 1,000 lakkaa'aman wayyaaniin balleessite sirnoonni darbe balleessan akkamitti irraafan. Akkamitti hirmii isaanii nyaannan. Akkamitti Haacaaluu fa'aa dagan. Kana yeroon argu na dhukkubsa. Uummanni Oromoo hireen kennuuf malee wayyaaniin utuu hiree argattee waanuma kaleessa kamiseetti gooti. Habrooti waanuma gooti. Waldiyaatti waanuma gooti. Maaliif amala shikkana? Malee Oromoo meeqatu achitti dhaqe? Dhaqneerraa? Hojiirraa fudhanneerraa? Investimentii fudhanne moo? Lafarraa fudhanne moo? Qeesaanii dhaqee maal goone? Wayyaaniin ikkoo aangooshiis dhabdee qabeenya qabdu fudhatte jiraattu asis jennee ikkoo jumaan jiraachaa turre mas. Eenyutu tuqe? Kana darbitee kan deemteef wayyaaniin kanaa ala jiraachuu waan hin dandeenyeef. Lubbuu ishii waan arfan kanarratti kan hundaa'edha. Olaantummaa gadaantummaa kee qabeenyaa fi waan ati qabdu nyaachuu waan ishiin barbaaddu hunda waan ati qabdu irratti raawwachuu akka ishiin dandeessu eeyyamu kanammoo gaafachuu dhiisu. Ameen jettee fudhattee waan isaan soba isaanii hunda amantee fudhattee jiraachuu kana goote qofaadha wayyaanii faana kan jiraattu. Kana kan isaan raawwachaa jiran. Uummattoota Itoophiyaa irratti kana kan isaan raawwatan. Affaaritti, Sumaaleetti, Beenishaangulitti, Gaambeellaatti, Amaaratti kana kan raawwatan. Kana onnaa godhanoo paartilee yeroo san jiran fayyadamanii, Ihideen fayyadamanii, OPDO fayyadamanii, Deedeen fayyadamanii, paartilee naannoo irra jiran hunda, hoggansa jiru hunda cabsaniitti fayyadamanii raawwatan kana. Kana uummanni keenya qabsoo isaatiin ofirraa darbate. Lammata ittiin deebi'u, abadan ittiin deebi'u. Dhaloonni kun, dhaloonni qeerroof qarree, dhaloonni kiyya. Aarsaa abbootii akaakilee isaa qabatee qabsaa injifateera. Injifannoo isaa kana qaamni tokkoyyuu irraa fuudhuu hin danda'u. Maaliif dhugaa qaba? Maaliif rabbiin qaba? Dhugaa isaaf rabbi isaa qabateetu qabsaa in awwaalla malee lamuu lammataa garbummaa nutti hin deebi'u. Garbummaa immoo sanuu farda keenyaan fe'amee dhufu. Maqaa Oromootiin qaama dhaabbateen fe'amee dhufu lammatan fudhama. Oromoon tokko Oromoo faana hojjechuu dadhabee akkamitti wayyaanii faana hojjeta? Wayyaanii immoo kaleessa beeknu akkamitti irraanfanna? Waggaa 4 dura, waggaa 3 dura akkamitti irraanfanna? Qeerroof qarree magaalota Oromiyaa keessatti akkasitti akka baalaatti harceessan akkamitti irraanfanna jaalleewwan? Uummanni sabni keenya akkamitti irraanfata kana? Hin danda'u. Buqqaatii ture akkamitti irraanfanna? Namaa gadi nu godhan, namaa gadi.
Amma nama taanee walqixxummaan sin faana jiraannaa jenneen waan biraan jenneen. Lakkii olaantummaa keenya fudhattan malee hin ta'u jedhanii waraanaa jiru. Kan uummanni Oromoo hin beeka. Kanadha amalli wayyaanee. Kan raawwataa jirtus wayyaaneen kana. Hariiroo shanee fi akkasumas TPLF qabsoo uummataa Oromoo kaleessa irraa kaasee hanga har'aatitti maseensuudhaaf adeemaa jiran waan gocha kaleessa Walloo keessatti raawwatamee dabalatee kaastaniitii jirtu. Mee hariiroon kun amma eessaatti geessaa keessattuu qaamuma amma hidhatee bosona jiru kana alaa galchuu keessatti gaheen qeerroo oolmaan qeerroo bifa kanaan deebii argachuu qaba. Kan nama gaddisiisu kana. Gaafa qeerroof qarreen ijaaramee qabsaa'u sana gaafa barattoonni Oromoo 80moota keessa 90moota keessa 2000 keessa qabsaa turan Abaa Shaneen gaaf tokko bahee diina ajjeesuu hin dandeenye. Maqaa saniin hidhamaa garafamaa kan baane. Maqaa kanaan hamileen uummata keenya akka cabu kan godhame. Maqaa kanaan eenyummaan saba keenyaa akka gadi cabu maqaa kana fayyadamtee wayyaaneen kan hojjette. Waggoottan 27 darbe maqaa kanaan Oromoon hidhameera, ajjeefameera, ari'ameera, biyyaa baheera. Qeerroof qarreen gurmaa'ee akkuma Hacaaluun jedhe alaan eeginii si tuttaanaa jedhee akkuma inni raage qeerroof qarreen ana tuttaana jedhee ka'ee daandii Oromiyaa hunda cufee wayyaanee dhiiga ishii dhaabee lafarraa buqqisee awwaale Oromoon qabsaa'ee. Gaafa Oromoon sabaaf sablammoota faana kana qabsaa'ee awwaalu Abaa Shaneen xiyyitii tokko dhukaasuu hin dandeenye. Nagaan kun jijjiiramni dhufe, nagaan dhufe akka biyyatti galan godhe. Abaa Shaneen kan biyyatti gale qabsoo uummata Oromootiin. Kana warri hubatan Abaa keessaa kan karaa sirrii kun sirrii miti jedhanii warri hubatanii fi qabsoo kana kan warri fudhatan karaa nagaatiin akka Abaa'ootti qabsaa jiru. Sun sirriidhas itti fuuldura jiraata. Humni garuu duras achi keessatti ijaaramee Abaa'oodhuma amma seensetu jira. Humna abaaramaa, humna jallataa, safuu fi eenyummaa Oromoo kan hin qabne. Diina caala Oromoo ajjeesu akka beekumsaatti akka tooftaa qabsootti kan fudhatu. Humni kun Abaa'oo gaaga'aa ture deebi'ee biyya keessatti galee Oromoo immoo gaaga'utti ce'e. Warri gaaga'ama sana fudhanne Abaa'oo fuudhanii keessaa baasanii deeman. Abaa Shaneen humni jallataan kun garuu ijaaramee qawwee tokko gaafa wayyaaneen jirtu kan hin dhukaasne Oromoon hiree argatee gaggeessummaa biyya kanaa erga fudhatee booda qawwee dhukaasutti ka'an. Dararan, dhiira gudeedan, dubartii gudeedan, nama garafan, qabeenya saaman. Kan hojjetaa ture. Kan qeerroof qarreen qabsaa'ee biyyatti galchisan akkasitti nyaate Shaneen. Amma immoo wayyaanii dura dhoksaadhaan ergamaa fi ture sana fuullee tanatu si ergamaa jedheetu labse. Anatu si ergamaa, anatu si raawwachiisaa jedhee labse. Hiriira biyya alatti ba'uuf biyyaan baatti. Namoonni tokko tokko mana maqaanessu. Kana giddu galeessa godhataniit Oromoo cabsuuf deeman. Warra kana fudhataniit kana raawwachiisaaf jiru. Hariiroon kun ammamitti deema? Wayyaaniin amma waan arfan kana Shanee wajjiniin guuttee deemtetti wajjiniin deemu. Gaafa sana immoo dide ishiin hin beekti. Ajjeestee, hiitee, ariitee biyyaa baafti. Kana 83 gootetti. Abaa'oo faana Finfinnee galan. Abaa'ootti garagartee fixxe hin beektu. Amma immoo maqaa Abaa'oo Shaneetiin kakatti. Otuu kinoo ganaa reef Walloo yeroo geessu kinoo Oromoo ajjeesuu jalqabdeem. Amma as geessutti illee obsuu hin dandeenye. Zarafaa jirti kinoo Walloo. Oromoo zarafaa jirti, Amaara zarafaa jirti, Affaar zarafaa jirti. As ga'uun ishiin barbaachisne. Kan amma fudhatanii wajjin hin deemanitti maa rakkoo qabu. Fardaan maatii taateef itti nama si yaabbatu. Gaafa ati sana question goote mataa kee cabsaniitu si awwaalu. Humni jijjiiramaa kun kana dandamateetu
Oromoodhaaf bilisummaa fide. Oromoodhaaf walqixxummaa fide. Humni jijjiiramaa kun kana qabateetu Oromoon akka fuulduratti coo hojjetaa jira. Kun akka hin jiraanneef kan abaaboo shaniin isaan faana hiriiree hojjetaa jiru. Faallaa maalii qabsaa jira? Abaaboo shanii jettee ona gaafatte faallaa uummata Oromoo qabsaa jira. Faallaa hiree Oromoo qabsaa jira. Faallaa hiree uummattoota Itoophiyaa qabsaa jira. Kanuma kan inni gochaa jiru. Waa biraa tokkoyyuu gochaa hin jiru lafa kanarratti. Kanaafuu amma olaantummaa jaraa fudhatetti, gootummaa fi injifannoo jaraa amma fudhatetti, amma Oromiyaa zarafsiisetti, homaa rakkoon tokkoyyuu hin jiru. Wayyaaneen si yaabbattee deemti. Gaafa sanaan fudhadhu jette immoo ishiin hin beekti waan gootu. Kana humni naqarsaan abaaboo keessatti uumame nadhii gammadaaf akkasitti nyaate. Dawaanuu kadirfaa akkasitti nyaate. Qabsaa'ota Oromoo kumaa kitiila akkasitti nyaate. Ijoollee maqaa Oromootiin Oromoodhaaf jedhanii manaabaan akkanatti nyaate. Duras keettoo ta'eetu nyaachaa ba'e ammas keettoo ta'eetu Oromoo nyaachisaa jira. Amalli shanii kun baay'ee nama gaddisiisa. Oromoo keessaa maqaa Oromoo fudhatee kunis ba'uusaa baay'ee nama. Uummanni Oromoo kaleessa maal keessa ture? Har'a immoo maal of harkaa qaba? Akkamittis tikfachuudhaa qaba? Uummanni Oromoo hoggansa waan dhabeef yaada mo'ataa qabaatee yaada mo'ataa saniin tarsiimuuf imaammata makasa sakamee deemu waan dhabeef gurmaa'ee ijaaramee sirna qabaatee deemu waan dadhabeef dammaqee gurmaa'ee ijaaramee sirna qabaatee deemu waan dadhabeef injifatamee jiraate. Injifatamuu isaatiin immoo mirga isaa dhabe, qabeenya isaa dhabe, eenyummaa isaa dhabe, bilisummaa isaa dhabe, walqixxummaa isaa dhabe. Akka namaa gadi ta'utti irratti hojjetame. Uummanni keenya erga isa cabsee ba'ee booda waggoota 3 darbe kana qabsaa'ee injifatee bilisummaa isaa eega gonfatee booda uummanni Oromoo waan hedduu argate. Yeroo jalqabaatiif walqixxummaa isaa mirkanaa'eef. Yeroo jalqabaatiif mootummaa mataa isaa ta'e qabaate. Yeroo jalqabaatiif Itoophiyaa isa madaaltu, isa gittu. Inni keessatti of argu. Sablammoonni biroos keessatti of argan qabaate. Uummanni Oromoo yeroo jalqabaatiif hoggansa qabaate. Yaada mo'ataa qabaate. Yaada mo'ataa isa qofa hin taane firoota isaa hunda keessatti hirmaachisu. Diinota isaa xiqqeessu. Itoophiyaa ol kaasu qabaate. Yeroo jalqabaatiif dammaqee gurmaa'ee sirna ijaarratutti ce'e. Kana qaba Oromoo nama. Hundaa ol sirna qaba Oromoo nama. Sirna qabaachaa hin turre amma sirna ijaarrachaa jira uummanni keenya. Uummattoonni Itoophiyaa sirna ijaarrachaa jiru. Kana ta'uu isaarraa kan ka'e misooma argatan. Fakkeenyaaf piroojeektii meeqa fixaa ture Oromiyaa keessatti? Bajanni Oromiyaa akkamitti hojiitti hiikamaa ture? Hooggantoonni Oromiyaa, pirezidaantiin Oromiyaa jedhaman bilisummaadhaan yaadanii bilisummaadhaan murteessanii hojjetaa turanii. Amma bilisummaadhaan yaadna. Yaada haaraa finnee waan 1000 raawwachaa jirra. Eenyutu nutti dubbata? Bilisummaa qabna waan ta'eef. Galii keenya dabalee uummatni keenya socho'ee kinoo qamadii bonaa misoomsaa jira. Galiin mootummaa naannoo Oromiyaa dachaadhaan dabale. Bajanni mootummaa naannoo Oromiyaa dachaadhaan dabale. Albuun Oromiyaa, qabeenyi Oromiyaa, lafti Oromiyaa takkitti ishee amma saamamtu hin jirtu. Yoo hattuu nu keessa jiru saameen alatti. Diinaan dhufee keettoo nurra kaa'een kan nu saamu hin jiru. Isa hafeef Oromoodhaaf. Hundaa ol ani nama faana wal qixaa bilisummaan qabaa biyyan qabaa jedhe Oromoon. Kana argate Oromoon. Itoophiyaatu deebi'eef Oromoodhaaf waggaa 3 darbe. Itoophiyaa irraa fageessanii humnoonni lamaanuu kan hojjechaa ba'an sana. Inni kunis Itoophiyaa irraa fageessee garboomsee jiraachuudhaaf. Warri kaanis nu malee warri jedhan immoo warri nu malees Itoophiyaa irraa fageessanii jiraachisaa ba'an Oromoo sana cabsee Itoophiyaatti deebite. Oromootti deebite Itoophiyaan. Kanatu ta'e. Kana argate uummanni keenya. Ifa amma asifachitti calaqqisuu jalqabde kanatu Itoophiyaa ol kaasaa jira. Wantoonni sila kaasisuun hundumtuu wantoota Itoophiyaa gadi qocorsanidha. Oromiyaa gaafa Oromoo gadi qabdu Itoophiyaa gadi qabda waan ta'eef. Gaafa Oromoon bilisummaa argatu Itoophiyaas bilisummaa argata. Kanatu ta'e waggoota 3 darbe. Kanaaf dinagdeen kan fooyya'aa jiru. Kanaaf ekspoortiin keenya kan dabalaa jiru.
Kanaaf namni humna qabu hunda baasee qabeenyatti jijjiiraa kan jiruuf oomishaa fi oomishtummaan keenya dabalaa kan jiruuf hundaa ol kana keessatti Oromoon sabaaf sablammoonni uummattoonni Itoophiyaa sirna ijaarrachaa jiru. Sirna walqixxummaan bilisummaan keessatti mirkanaa'e. Sirna obbolummaan dhugaan keessatti mirkanaa'e. Sirna tokkummaa lafa qabsiise. Sirna waa hunda fudhatee dhaloota fudhatee ceesisuu danda'u lafa qabsiisaa jira. Sirni kun akka lafa hin qabanneefidha. TPLF kan deemaa jiruuf. Maaliif? Walqixxummaan isaaf du'a waan ta'eef. Bilisummaan uummatootaa isaaf du'a awwaalcha waan ta'eef. Qabeenya ofitti fayyadamuun isaaf du'a waan ta'eef. Naannolee hundumtuu galii isaanii sassaabanii bajeta isaanii qopheeffatanii waan ofii yaadan karoorsanii hojjechuun wayyaaniif du'a. Sirna kana gitutu ijaaramaa jira sana diiguudhaaf wayyaaniin kan qabsaa jiru. Shaneenis kana diiguudhaaf wajjiniin kan isheen sirbaa jirtu. Shanee isaan akka namaatti hin laalan. Shanee miti warra kaan hin laalan. Nufaanas kan wal dhaban waan biraatiin miti. Akka namaatti waan nu laalleef. Nu ergamtanii nu jalatti jiraattan malee waan jedhaniif. Akkas ta'anii jiraachuu mannaa immoo waa hundi baduu wayya. Shan ta'anii 500 taa'uu eeyyamuu mannaa baduu wayya. Amma isa hayyoonni isa fudhatan. Hayyoota warra jedhaman kun. Namoonni kana fudhatan namoota akkamii akka ta'e namaaf hin galu. Kana Rabbi hin jaalatu, Waaqni hin jaalatu dhugaa dubbachuudhaaf. Of tuulummaa kana Rabbi hin jaalatu. Of tuulummaa daangaa dhabe kana. Nama akka namaatti kan hin fudhanne. Of immoo akka waan biraatti kan laalu kana Rabbi hin jaalatu. Utuu hundi namni hunduu kana fudhate Rabbi fudhatu. Rabbi waan hin fudhanneef immoo milkaa'u. Duras waan kana caala hojjennee raajii hojjennee maal waan jenneef miti. Uummanni Oromoos uummattoonni Itoophiyaa hiree kana kan argatan. Rabbi waan fudhachuu dideef dhiiga nama lola'ee sana dhugaan nama lola'ee sun waan guutee dhangala'eef diigamti wayyaaniin. Dhugaan kun utuu jiru wayyaaniin lammata lafa qabachuu hin dandeessu. Abadan hin dandeessu. Rabbi lafa hin qabsiisu. Isaa waa hunda injifanna jedhan miti. Itoophiyaa diiguudhaaf gaannama galla jedhan miti. Waa hunda kan injifatu namaa miti. Waaqa. Isaan immoo waaqa miti. Olaantummaaf quufni kun kufaatiif sardaman. Kufaatiif sardamanii akkana ta'aa jiru. Kufaatichi immoo oolu walumaan argina. Maaliif quufti kunii fi akkasitti of tuulummaan daangaa dhabe kun nama bira darbee karaa Rabbiitti kan deeme kun bu'aasa walumaan laalla. Injifannoo uummata Oromoo irratti maaliidhaaf qormaanni baay'ata? Humni biyya kana bitee jiraachuu barbaadu kamiyyuu humni diina Itoophiyaa ta'e kamiyyuu injifannoo uummata Oromoo awwaaluu qaba. Oromoo cabsuu qaba. Kana godhee qofadha fedhii isaa kan milkaa'uuf. Oromoon bakka ijaaramee gurmaa'ee sirna qabaatee ijaaramee bakka socho'etti fedhii kamiyyuu milkeessuu hin dandeessu biyya kana irratti. Oromoon bakka halkanii guyyaa hojjetee of misoomsutti biyya saamuu hin dandeessu. Oromoon bakka biyyi kun kiyya jedhetti Itoophiyaa salphisuu hin dandeessu. Kanaaf giddugalli waa hunda uummata kana cabsuudha. Kanaafuu injifannoo uummata Oromoo irratti qormaanni kan baay'atuuf humnoonni Itoophiyaa diiganii salphisanii cabsanii jiraachisuu bitanii jiraachisuu barbaadan kana gochuu qabu. Kana godhan taanaan of balleessaa deemu. Kanaaf uummanni Oromoo duras akka hin injifanne akka injifannoo kanatti hin dhufne ofii injifatee Itoophiyaa akka hin injifachiifne Itoophiyaa akka fuulduratti hin tarkaanfachiifne Itoophiyaa fi Oromoo faallaa waliif godhanii oofuudhaaf samiidhaa gadi diinonni Itoophiyaa hundumtuu keessaayis alaayis ijaaramanii hojjetaniiru. Milkoofneef hin kufan. Amma hoggantan sadan darbe kana jijjiirama kana injifannoo uummata keenyaa kana xobbeetti hambisuudhaaf
diinonni alaayis keessaas wanti isaan hin goone hin jiru. Gochaa jiru amma sa'a kanaatti. Maaliif kana injifachuu keessa jira waan isaan barbaadan. Kana injifachuu keessa qofa jira. Hawwiin isaanii kana injifachuu qofa keessa jira. Karooronni isaan biyya kanarratti lafa qabsiisuu barbaadan. Injifannoon uummata Oromoo jechuun maal jechuudha? Walqixxummaa jechuudha. Bilisummaa jechuudha. Obbolummaa dhugaa jechuudha. Sirna sirrii kana tajaajiluu danda'uu jechuudha. Injifannoon uummata Oromoo jechuun maal jechuudha? Sirna haqaan Oromootas sablammoota hunda qixaan tajaajilu qabaachuu jechuudha. Itoophiyaa hiyyummaa gadadoo keessaa baatee badhaadhinatti ceete qabaachuu jechuudha. Kana injifannoon uummata Oromoo. Qabeenya isaatti bilisummaadhaan fayyadamu. Mootummaa naannoo isaa bilisummaadhaan qabaatee, bilisummaadhaan hoogganamee, bilisummaadhaan yaadee, tarsiimoo imaammataan masakamee bu'aa barbaadu, injifannoo barbaadu fiduu jechuudha. Kana ta'anii ilaaluun wayyaanidhaaf. Humnoota alaa faallaa Itoophiyaa ta'anii kana ta'anii ilaaluu jechuun du'a ofirratti murteessuu jechuudha. Maaliif isaan waan kana ala ta'een qofa jiraachuu waan danda'aniif. Shan ta'anii 500 taa'uu waan barbaadaniif. Ala ta'anii nu gaggeessanii qabeenya biyya kanaa, albuuda biyya kanaa, bishaan biyya kanaa saamuu waan barbaadaniif. Humna biyya kanaa saamuu waan barbaadaniif. Biyyi kun akka biyyaatti gaafa Afrikaatti addunyaa irratti iddoo ishiin qabaachuu qabdu akka hin qabaanne gochuuf kanaaf hojjetu. Kanaaf hojjetu. Kana giddu galeessa godhatanii hojjetu. Kana giddu galeessa godhatanii waan hojjetaniif kan Oromoo irratti duulaniif. Oromoo injifachuudha, Itoophiyaa injifachuudha. Oromoo yoo cabsite Itoophiyaa akka salphaatti cabsita. Ayyee mee deeggarsa gocha sukkaneessaa humni shoror keessaa TPLF እዚህ ካባረት ኦንኮሎሌሳ 24 bara 2013 fudhatee taanee uummanni Oromoo lukkuudha hanga lubbuutitti aarsaa gochaatii turee fi deeggaraa ture agarsiistuu maaliiti maalirraa madda? Uummanni Oromoo humna kana deebisee arguun barbaadu. Deebisee arguus akka hin qabne murteeffatee qabsaa'ee ofirraa kuffise. Ammas sochii ishiin gootu hundura dhaabbatee aarsaa kaffalaa jira. Qeerroof qarreen Oromoo kumaa kitilaan bahee leenji'eetu humna waraanaa gooticha raayyaa ittisa biyyaatti makamee falmachaa jira. Lubbuu isaa guyyaa guyyaan kennaa jira. Uummanni Oromoo akka Oromootti gaabaa kibbatti baadiyyaatti ijaaramee lukkuu irraa kaasee qabeenyi qabu hunda raayyaa ittisa biyyaatiif kennaa jira. Ijoollee isaa qeerroof qarree eebbisee bobbaasee qabsaa jira. Maaliif? Akka lammata irratti hin deebinee dhufne murteessee waan ka'eef. Maaliif? Wayyaanee akka shanii oduu hin taane wayyaanee Oromoo waan sirriitti beekuuf. Maaliif uummanni Oromoo gadaantummaa waan deebisee hin fudhanneef. Olaantummaa qaama kamiyyuu abadan uummanni Oromoo deebisee hin fudhatu. Uummanni Oromoo saamamuu, qeesaarraa buqqa'uu, salphachuu lammata baachuu hin danda'u. Maaliif uummanni Oromoo amma hooggansa qaba. Maaliif uummanni Oromoo yaada mo'ataa qaba. Tarsiimoo ifa ta'e qaba. Sirna ijaarrachaa jira uummanni Oromoo. Sirna walqixxummaa bilisummaan hundi keessatti mirkanaa'ee ijaarrachaa jira. Kana waan duubatti deebisu kamiyyuu fudhatu uummanni Oromoo. Kanaafidha murteeffatee lukkuudha haga lubbuutti waan qabu hunda kennee kan qabsaa jiruuf. Ammas murteeffatee hojjechaa jira. Abadan wayyaaneen lafa Oromoo irra halkan tokko hin bultu. Dhugaa Oromootu ishii waraana. Oromootu ishii waraana. Waaqatu ishee waraana. Rabbi ishii waraana. Lafa Oromoo kamirrayyuu guyyaa tokko hin bultu wayyaaneen. Qeerroof qarreen keenya, uummanni keenya, qonnaan bulaan keenya, horsiisee bulaan keenya, humna addaa keenya, milishaan keenya, humna nageenyaa jiru hundumtuu, hoggansi jiru hundumtuu murteeffatee bobba'ee hojjechaa jira. Lootee galtuu funaanaa jira. Shanees funaanaa jira. Waliin funaanna. Kanaaf uummanni keenya humna gita bittaa kana, humna cunqursaa kana, kan kaleessa isa cunqursee qabsoo isaatiin ofirraa darbatee ofirraa kuffise kan amma deebii narratti mooyitoo nabitii jedhee waan fudhanneef fudhachuu waan hin dandeenyeef dammaqinni Oromoo, gurmaa'insi Oromoo, hoggansi Oromoo, haalli uummanni Oromoo amma irra jiru sirna inni qabu kana
waan uummanni keenya sirriitti qixaan hubatuufi. Kanaaf aarsaa kaffalee waan kunuunfachuu beekuufi. Kanaaf injifannoo isaa kunuunfachaa jira. Injifannoo kee kan kunuunfattu qabsoodhaan, aarsaadhaan, waan sirraa eeggamu ba'uudhaan. Injifannichaan immoo waan cubboo duun taane waan sirrii hojjechuudhaan. Waan uummata ittiin jijjiiramu, waan uummanni ittiin qabeenya isaa ittiin karaa qabeenya dhugaatti ittiin jijjiiramu, jireenya uummataatti ittiin jijjiiramu gochuudhaan. Kana kan uummanni Oromoo gochaa jiru. Kana gochuu isaati wayyaaneen amma akka barbaadetti akka isheen hin deemne gochaa kan jiru. Uummanni keenya waan itti ba'ee fi akka isheen barbaadde gochaa kan hin jirreef. Kanaaf 5 taatee 500 irra hin teessu never, that will never happen, hin ta'u. Kanaafidha uummanni naannoo Amaaraa, uummanni Gondar, uummanni Gojjaam, uummanni Walloo, uummanni Oromoo achi jiru, uummanni Affaar bakka jirutti qindaa'ee amma ibiddatti ta'ee kan jiru. Wayyaaneen amma ibidda irra jirti. Ibidda sana immoo beekti ishiinu asittuu. Oromoon akkamitti akka ibidda akkamitti akka itti qabsiisee affeelee humna ishii dhorkee nagaadhaan aarsaa kaffalee aangoo akkamitti akka irraa fuudhaman Oromoon beeka. Isatu irratti ta'aa jira amma gubachaa jirtu wayyaaneen. Qilleensi ishii gubaa jira. Lafti ishii gubaa jira. Bosonni ishii gubaa jira. Sochii ishii hundi ishii gubaa jira. Humni kun yeroo dhumaatiif uummata Itoophiyaa irraa awwaala diinni Itoophiyaa kun Itoophiyaa irraa yeroo dhumaatiif awwaalamuuf deemaa jira. Amma hooggantoonni wayyaanee tokko waraanichi dhumeeraa jedhu eeyyeen dhugaadha waraanichi dhumeera. Karamitti akka dhume immoo walumaan amma laalla. Karamitti akka dhume. Karamitti akka dhume of tuulummaan kun daangaa ofii wallaaluun kun maalirraan akka nama gahu amma waliin ilaalaa jirra. Tuffii akkamitti kan isaan nuuf qaban. Tuffiin kun uummata keenyaaf hin malaa? Uummanni keenya tuffii kanan baataa? Hin baatu, never. Hin baatu. Uummanni Oromoo murteeffatee jira. Abbaan gadaa, haati siiqqee, hayyoonni keenya daangaa uummanni jiru murteeffatee jira. Kanaafidha. Wayyaaneen fardichas amma tuffachaa jirti. Amma xinnoo wal dadarbachaa jiru. Farda nurraa ergifatte kana. Hacaaluun farda nurraa ergifatanii jedhe. Sa'a keenya elmatanii kan jedhe sana. Sa'a keenya lammatan elmatan. Farda ergisaas hin qabnu. Fixanne. Nan ergama jedhee immoo kan deemaa jiraate luka isaa cabsinee balleessina lafarra. Nuyi dhugaa namaan barbaannu. Qabeenya namaan barbaannu. Aangoo namaan barbaannu. Waa tokko waan namaan barbaannu. In kennina kan keenyayyuu. Nagaadhaan jaalalaan kan keenyayyuu in kennina namaaf. Jarri kun dhugaa keenyatti dhufaa jiru. Hiree uummata Oromootti dhufaa jiru. Sirna uummata Oromoo diiguu barbaadu. Mootummaa Oromoo diiguu barbaadu. Mootummaa qabaachuu jechuun waa salphaa miti. Mootummichi maaliif oolaa ilaalla? Ollee bullee ilaalaas jirra bu'aa akkamii akka fidaa jiru. Hanqina isaas ilaalaa jirra. Garuu mootummaadhuma qabaachuu waan salphaa miti. Hiree qabaachuu waan salphaa miti. Hiree sana dhuftees qixaan ittiin gargaaramte taana si harkaa baatee jennaan lammata deebistee guduufuu hin dandeessu. Kanatti dhufaa jiru. Uummanni Amaaraa maal isaan godhe? Maal isaan balleesse? Qonnaan bulaa saamanii, dararanii, ajjeesanii, garafanii. Uummanni Oromoo Walloo maal isaan balleesse? Uummanni Affaar maal isaan godhe? Ajjeesanii, dararanii kan raawwatan. Kana gochuu qofaanii dhimmoonni arfan sun kan raawwatamuu danda'an. Olaantummaa isaanii mirkaneessuu kan danda'an. Gadaantummaa keessa fudhachiisuu kan danda'an. Saamuu kan danda'an. Hin fudhannaa kana. Dhaloonni kun hin fudhataa kana. Qeerroof qarreen hin fudhataa kana. Hin taatu. Hin taatu. Rabbis hin fudhatu. Waaqayyoon fudhatu. Nuyi dhugaa waan qabnuuf immoo Waaqni nu faana jira. Rabbi nu faana jira. Waaqni nu faana jiraachuusaa, Rabbi nu faana jiraachuusaa, dhugaan nu faana jiraachuusaa immoo kan hin argina. Har'umaarraa kaasee hin argina waan ta'eef. Maal akka ta'u hin argina walumaan. Humni kun naqarsa.
uummata Oromootiif, uummata Itoophiyaatiif, uummata Amaaraatiif, Sumaaleedhaaf hundaafuu naqarsa. Humna naqarsaa kana awwaalcha isaa gadi fageessuu qabna. Kana yoo goone qofadha. Itoophiyaa keessatti bilisummaan, walqixxummaan, obbolummaan dhugaa, tokkummaan dhugaa badhaadhinni kan mirkanaa'uu danda'u. Jarri kun maaliif nagaa didu? Nagaa keessa olaantummaan dhufuu hin danda'u. Walqixxummaanuma dhufa nagaadhaan. Nuyi amma dubbii amma deemaa jiru kun hunda nagaadhaan hiikuudhaaf homaa wanti rakkoo ta'u hin jiru. Isaan maaliif kan izzii kaabaa rukutan deemanii nagaa jibbanii utuu iyyamu humnaan qofa dhufa waan ta'eef olaantummaan. Kanaaf fudhatan isaan kana. Kanaafuu kana jabaannee harka ol qabannee akka uummanni keenya amma daangaatti murteessee lubbuu isaa kennaa jiru, qabeenya isaa kennaa jiru kan ijaaramnee socho'aa jirra. Murteeffatee jira uummanni keenya kallattii maraan xaragnee sirreessina. Waan isin mirkaneessuu barbaadu garuu diinni Oromoo, diinni Itoophiyaa lafa Oromoo keessa qubatee hin jiraatu. Tun hin taatu. Nageenya waarawaa fi walootiif gaheen gaachana sirnaa qabuu fi akkasumas ergaan uummata Oromootiif dhaamtan hoo jiraate asuma. Uummanni dammaqe, uummanni ijaarame, uummanni hidhate, hiree isaa hunda hin tikfataa, hiree isaa hunda waan barbaaduuf hin oolfataa, roorroo kamiyyuu ofirraa ittisa. Gaachana sirnaa jechuun dammaquu, maal irratti dammaqna? Sirna keenya baruu, sirnichi kan eenyu akka ta'e, akkamitti akka arganne, akkamitti immoo sirnicha akka turfannu, akkamitti immoo sirnichatti fayyadamnee jireenya keenya, jireenya uummattoota Itoophiyaa akkaataa ittiin jijjiirru sana hubachuu. Isa hubanne kana irratti immoo gurmaa'uu, ganda keenya irratti, aanaa keenya irratti gurmoofnee meeshaa dhuunfaa qabnu, meeshaa mootummaa jiru hunda qopheeffannee isarratti ijaaramnee gurmaa'uu. Hooggansa qabaachuu jechuudha. Odeeffannoo qabaachuu jechuudha. Lafa adda baafatanii lafa qabachuu jechuudha. Sadaffaan hidhachuudha. Hidhannoon nama dhuunfaa bira jiru, kan mootummaa bira jiru, hundumtu kan uummata Oromooti. Hidhannoon Oromiyaa keessa jiru, mana dhuunfaa ta'u, mana mootummaa ta'u, qaama nageenyaa harka jiru hundumtu kan uummata Oromooti. Namni dhuunfaa kan kiyya jedhee dhuunfaa isaatti wanti meeshaan itti gargaaramu tokko iyyuu hin jiraatu. Awwaloo keenyatti mana isaa keessa soo jiraate kan awwalooti waliin ittiin wal tiksinu. Hidhannee sirna keenya tikfachuu, hidhannee nageenya qe'ee keenya eeggachuu, hidhannee waliin fedhii waliitiif hojjechuu barbaachisa jechuudha. Gaachana sirnaa jechuun kana. Isa kanaaf uummanni keenya amma dakaatti ijaaramee jira. Miliyoona 4 ol kan ta'u ijaaramee jira. Mari'atee dammaqee leenjii adda addaa fudhachaa jira. Kun waggaa 10 20 cimeetti fuutu irra jiraata. Wayyaaniidhaan boodas cimeetti fuutu irra jiraata. Nagaa kan finnu qophaa'uudhaan qophii keenya cimaa gochuun nagaa mirkaneessina. Kan of tiksinu caalmatti of qopheessuudhaan. Kana gochuudhaan jechaadha. Kanaaf sirna isaatiif gaachana ta'e akka hojjetuufidha. Kaayyoo walootiif, nageenya walootiif kan gaachana sirnaa ijaarra jecha. Sirni gadaas kanuma. Sirni gadaa bulchiinsa walooti, nageenya walooti, misooma walooti. Mootummaan naannoo Oromiyaa misooma walootiif tajaajila lammummaa lafa kaa'ee jira. Haqa walootiif mana murtii aadaa lafa kaa'ee jira. Nageenya waloo qabaatanii sirna ofii gadaa tikfachanii deemuudhaaf immoo gaachana sirnaa lafa kaa'ee jira. Sirna gadaa keessatti namni waggaa 24 amma 32 hojii isaa gadaa tiksuudha. Injifannoo gadaa sana fuulduratti oofuudha. Hojiin isaa loltuu ta'ee tajaajiluudha. Kana Oromoo marti loltuu Oromooti. Ijaaramee gurmaa'ee dammaqee of tiksuu qaba. Kana ta'uu dhabuu keenya kan waggaa jaaraa 100 walakkaadhaaf kan gabrummaadhaaf nu saaxile. Kana ta'uu dhabuu keenya kan aarsaan taanee nu kaffalchiise. Ammas kana kan ittiin cabsinu waan biraati miti. Kan irrittiin ofirraa ittisnu waan biraati miti. Gurmaa'uu qofaan, dammaquu qofaan, hidhachuu qofaan. Kanaaf uummanni keenya dammaquu qaba. Sirna isaa beekee sirna isaatiif dhaabbachuu qaba. Sirni isaa jiraannan namatti jijjiiruu danda'a. Sirni isaa jiraannan paartiitti jijjiirachuu danda'a. Sirni isaa jiraannan waan barbaade itti gochuu danda'a. Sirnichi harkaa baay'ee jennaan abadan 150. Inni ammaa kun yookaan 300 ta'uu danda'a. Jiraannanoo irratti mari'atta. Kan wal lole irratti wal araarsita.
Kan afaan jala wal darbeen sirreessita. Tokkummaa ittiin uumta. Hanqina jiru ittiin hiikta. Misooma kee ittiin milkeessita. Jiraannan irratti wal jijjiirta. Rakkoon hin jiru. Si harkaa bahee olaantummaa namaa fudhattee jennaan immoo sirni waan hamaadha. Aangoo qabaachuu, mootummaa qabaachuu waan hamaadha. Waan tokkicha bahee deebi'ee argamu miti. Kan akka hin taaneef uummanni keenya dammaqu, sirnicha baruu, ijaaramuun immoo irra jiraata jechuudha. Hooggansa qabaachuu, komaandara gandaratti qabaachuu, nama hoogganu qabaachuu, tiimii qabaachuu, qarreen keenya nama isaan hoogganu qabaachuu, tolfachuu, gurmaa'uu, leenji'uu. Ittuu beekna, qabsoo nagaas itti beekna, qabsoo lolaas itti beekna. Itti guddanne. Isa tolchuu, hidhachuu. Kana goonee nagaa keenya, nagaa olloota keenya, nagaa sabaaf sablammoota uummattoota Itoophiyaa mirkaneessu. Isa kanaaf ijaaramichi lafa sirriitti qabachuu danda'u jiraata jechuudha. Kan ammoo uummanni keenya lafa qabsiisaa jira. Haala ajaa'ibsiisaa ta'een kana lafa qabsiisaa jira. Kun cimee itti fufaa jechaadha. Uummanni keenya kana giddu galeessa godhatee gabrummaa lammaffaatiif qophaa'aa waan hin taaneef qabsoosaa cimsee jira. Qabsoosaa caalmatti finiinsutu irra jiraata. Tokkoffaa keessoo isaa lootee galtuu jirtu. Shanee isaa taatu juntaa keessoo isaa jirtu hunda xaragee balleessuu qaba. Guyyaa tokko eeyyama kennuuf hin qabu akka ishiin jiraattu. Lootee galtuu nu keessa jirtu hunda karaa qabsiisuu danda'u irra jiraata. Lammataa nageenya naannoo keenyaa eeguu qabna. Sakatta'uu, beekuu, sochii namaa beekuu, sochii ollaa keenya beekuu, sakatta'uu qabna. Keessaa nu nyaachuu barbaadde. Sadaffaa uummanni keenya gochuu kan qabu jabaatee immoo misooma isaa hojjechuu. Oomisha isaa walitti qabuu, qabeenya isaa walitti qabachuu, misooma isaatti fufsiisuu, qamadii isaa facaasuu, waa hunda jireenya isaa immoo itti qabu. Misooma isaa caalmatti lafa qabsiisuudhaaf hojjechuu danda'u tura jiraata jechuudha. Kana goone jennaan raayyaa keenya deeggarree dargaggeessi keenya akkuma kaleessa godhe akkuma dhibbaatamaan galee raayyaa keessatti makamee hojjetaa jiru kan ammas iddoo jirutti galmaa'ee raayyaatti makamee haa hojjetu, qaama nageenyaa keenyatti makamee haa hojjetu, raajii hojjechaa deema. Jarri kun rirma. Rirmi kun boolla keessa teessee boolla qotaa jirti. Boollichi amma akka malee gadi fagaateera. Dhugaa waan hin qabneef gadi fagaateera. Amala ummatummaa waan hin qabneef akka malee gadi fagaateera. Biyyeetti deebi'ama. Biyyee lammata rirmitti ol hin kaafne. Biyyee lammata silmii kan ol hin kaafne. Tu gaditti deebi'a. Kan ammoo Rabbiin hin godha. Waaqayyoon godha. Uummanni keenya tokkummaa isaa eeguu, wal dhaga'uu, wal hubachuu, dammaqinaan sirna isaa beekee tikfachuu, gurmaa'uu, hidhachuu, meeshaa kana hiikanii tottolchuus babbaruu iddoo hundatti hin barbaachisa. Kanaan immoo Rabbi nu gargaara. Waaqayyo nu gargaara. Uummata Oromoo Waaqayyo isa gargaara. Uummata Itoophiyaa Waaqayyo isaan gargaara. Sababni isaa dhugaa nama tokkotti hin dabarreen. Dhugaa isaanii tokkoyyuu hin buune. Namni qe'ee isaanii dhaquu barbaadu tokkoyyuu hin jiru. Isaantu darbee ija biyya kanaa kan ta'e gooticha raayyaa ittisa biyyaa kan rukute. Amma dhiifamee bahamnaanis kan hordofanii dhufan isaan. Kan hordofanii dhufan liqinfamuufi. Galaana uummataatiin liqinfamuuf hordofanii dhufan. Inni liqinfamu amma akkanatti kan luuxanii galuudhaaf keessa deemaa jiran kana galaana uummataatiin liqinfamu. Uummanni keenya liqimsuuf haa qophaa'u. Jabaatee hojjetu. Karaa itti haa cufu bakka ishiin jirtutti. Bakka ishiin jirtutti haa rukutu. Tarkaanfii irratti haa fudhatu. Akka ishiin boqonnaan qabaanne haa godhu. Kana goonee sirna keenya tikfannaa. Kana goonee biyyi keenya hin ceeti. Biyya keenya keessatti waan sadii ol ka'ee deema. Tokkoffaa sirni kun hin jiru. Sirni kun ganaa jabaachaa deema. Maaliif sirni kun sablammii hundumtuu wal qixa keessatti gahee qaba. Bilisummaan isaanii, obbolummaan isaanii kan keessatti mirkanaa'edha. Sirnoonni kanaan dura turan faallaa Itoophiyaa turan. Sirni walqixxummaan, bilisummaan, obbolummaan of keessaa hin qabne. Sirna Itoophiyaa ta'uu hin danda'u. Sirnoonni darban kan dhabuu isaaniitiin diina Itoophiyaa ta'anii hojjetaa turan. Mootummoonni darban diinota Itoophiyaa turan. Maaliif walqixxummaa fudhatan, bilisummaa fudhatan, obbolummaa fudhatan ture. Amma sirni amma ijaaraa jiru kun jijjiiramni kun ijaaraa jiru walqixxummaa, obbolummaa,
bilisummaa lafa qabsiisaa jira. Sabaaf sablammoota hundaaf sirna Itoophiyaa giitutu lafa qabataa jira. Kun immoo dhugaa hundaatiif, kun immoo nagaa hundaatiif, kun immoo obbolummaa hundaatiif, faayidaa hundaatiif kana kan lafa qabsiisaa jiru jechuudha. Kanaaf jabaannee hojjechuun dura jiraata. Wayyaaneen amma innaa dhuftu uummata Amaaraa barbaannaa maaloo. Uummanni Amaaraaf uummanni Oromoo garaagarummaan isaa maali? Kinu amma Oromoo Walloo biras geesse waan ishii gochaa jirtu ilaalaa jirra. Affaar bira geesse waan ishii hin sobdi. Jarri kun yaadni isaanii yaada seexanaati. Seexanatu gubbaa jira. Seexanni immoo abbaa sobaati. Soba jireenyi isaa soba. Soba inni jarri kun soba mataan isaanii. As gallee achi baanee as qabannee baanee gallee Finfinnee geenya jedhu. Finfinnee numa ga'u dhugaadhaa kun hin taare. Karaan Finfinnee kun numa deemaare. Karaan Finfinneen qeerroof qarra irra deemu kun numa makiinaa irra deemamoo luka namaatti irra deemamoo qilleensa kanarra nama deemamoo eenyu deemala. Hin taati kun soba jarri kun hafuura warra sobaan guutaman ilaalcha seexanaa gocha seexanaati warra gammadanidha. Gochi isaan Walloo irratti hojjetan, Gondar irratti hojjetan, Affaar irratti hojjetan, naannoo Amaaraa keessatti hojjetan gocha farrummaa gocha seexanaati. Gochi seexanaa kun waggaa 27 uummata Itoophiyaa morma gadi cabsee jiraachiseera. Lammata uummata Itoophiyaa irratti hin deebi'u gochi seexanaa kun. Seexanoonni kun lammata uummata Itoophiyaa irra hin qubatan. Isa kana dhugaan waan jiruuf, abbaan dhugaa waan jiruuf, abbaan dhugaa ni injifata. Warra dhiiga uummatoota Itoophiyaa xuuxanii jiraachuu, qabeenya uummata Itoophiyaa nyaachaa jiraachuu baran kana. Gochaa seexanaati warra guutaman kana. Seexana warra ta'an kana. Rabbiin karaarra nu qabsiisa. Rabbiin ni injifata. Inni injifannaa. Jijjiiramni kun karaa guutuu ta'een itti fufaa. Fedhiinii fi hawwiin uummata keenyas milkaa'a. Kabajamoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa yeroo keessan irraa aarsaa gootanii dhimma biyyaa irratti waan bal'aa nuun ga'uu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddisnee isin galateeffanna. Kabajamtoota hordoftoota keenya haala waqtawaa biyyaa irratti turtiin kabajamoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa waliin taasisnee kan haga ammaatti hordofaa turtan fakkaata. Faana ta'uu keessaniif galata guddaa qabna. Qophiilee OBN kanneen itti fufan waliin turtii gaarii isiniif hawwina.